9 mucucaadhu 90 kufi. Garuu bakka sanaa ka'ii deemsa kee itti fufi. Abshaalli foqoqus cabus miila fuudha. Kufaatii jechuun bara kufuu keetu hin taane kuftee achitti hafuudha. Bishaan dhangala'ee gaabbitee maal goota? Ittiin boo'uu dhiisi waan si kuffisirraa fudhadhu barnoota. Madaa kee darbirraa booriif of gorfadhu. Dhagaa si rukutee riqicha tolfadhu. Garaa murtoo hin qabne bakka yaadde hin geessu. Utuuf gaabbii baattee fagaachuu hin dandeessu. Kabajniif jaalalli ofirraa jalqaba. Gatii si madaalleen of hin baasiin gaba. Addunyaa ofittoo, addunyaa waakkata. Yoo ati of jibbite eenyu si jaallata? Na dhageessaa jaala koo jaala dhiigaa fi tiruu. Obsatti gargaarameeti kan xiixaan muka uru. Nama obsa hin qabnetti daabboon dhakaa fakkaata. Abshaalli dhagaa tumee buddeena godhee nyaata. Nama abdii fixatee fi fagoodha guyyaan boruu. Garuu obsa qabaannaani 7 deeganii horu. Yoo abdiin faana hin jirre sanyiin faca'ee hin galu. Jibichuu korman ta'u inni dorrobee hin dhalu. Kan sakaallatee kufee ol ka'ee hin dhaabbatu. Dhibamaan du'uu malee dhibeerraan dandamatu. Kan cabes hin dhaabbatu cabasaa sukkuumatee guddatee bakka hin gayu ilmi miixuun dhalate. Kanaafuu yaa tiruu koo kufaatii sodaaf jecha hin taa'in booquu cabde kan itti deemtu laali hin gaabbin isa dhabde. Namni yoo kufee ka'e miira kufaatii beeka. Boruuf ejjeta tolee akka hin kufne of eega. Abdiif obsaan tirateeti hunduu kan galma gayu warqeen gubatu malee faaya kan afaan tayu. Hamileen sin cabini qormaanni sitti ulfaatu ibiddi gubu malee qottoon qaran qabaatu. Xiiqiidhaan yoo hammaaranii ibiddat qabbanaaya. Ibichat damma ta'a hargisatu mi'aaya. Kan darbe bira darbii fuuldura kee akeeki. Erga kuftee kaate immoo sababa kufteef beeki. Filannoo qabaachuudha eenyummaan ilma namaa. Karri tokko cufamus lamatu siif banama. Jiraadhu jiruun falmi darbee seene sitaati. Du'uun filannoon ta'u ta'us kan dabeessaati. Galatoom.